مليون دوغونغوريرا انو بيكا ستيجو بربادو ماليف داتا اورما وجين اركا انكالي سامانا ساسيني اتئمو وانن انقد ديفان اريادا كنو ديسه بقى مالا باكي يادا كن مالا فانو بلسينا بناتاچو نتي دغا بارانت كالي سغاستي ساسين تيقرا غورسو وتو قبدو ديفتي انيس نمامت كالي سيتنمني وانت يفي افان قبدا بقى كريستيانون انا سينرا ويني بلاچو انو تو نما غوتو تاي Kalesan gorsan tur. Arra orma wajin immoo gammadwa. Amileen qabu. Harka nyaata ma. Kalesan gorsine amilee maalitiin qeeqxamma immoo. Miliyoonii kiristaanummaatiin galle miti. Atinisi gale rikardi qabda gasti sara sente innan kristano mana kanamiti kristano mana kananu ne yamo jettu gasti sara sente gorsite nansi dide tekstinu tagarsiftu qabda yadan kristana sirri dada jedha jirtan olgalte ademsike kun sirri miti jetteni jennan se daga udide mal copy link share tap godan turre undi kenya jalatenye amma yaro rakkoon dhufu አጭሳችሁ ተቆስ ማለት ኦርማጂን አርካዳ ወንበሬ ዳምቲ ትንሽ እንደፈለኩ ብናቁ ታይበላሽ ወንበራኔ ባራኔ ራነስ እንዳዩ አርጊኔራ ዋዳኑ ባራኔ ዋቶ ኮኒ ሲንገለቴ ፈቹ በርባለ ናማላም ደውለን ነገ እስራኤል ተኮፋ አለወ duraan dursee utuu nama tokkorraa wangeela hin dhaga'in utuu raajii sobduun tokko namni taraan akka kootii tokko waan atti gooftaa isa ofii na argate galataaf ulfinna ta'u inni lammaffaan waaqan galateeffadhe tokkoffaa irratti isa ofii na argate isa ofii na filate ulfinni galanni siifa ta'u inni lammaffaan namoonni anayyuuna laalini anuma paastari kana anuma wangeelaawi kana nallaalina waleeko an nama fooniti bordogongoruu nan danda'a yoona laalteen gufatta isa fannoo irraa laalinaan jettan gorsi keessan har'a naa galee ulfaadhaa galatooma abbaan koo sina eebbisu malee nama guddaa nama nagaadha se'u tokko waa'ee nama akka gaariitti ergasii ilaalu waa'ee miliyoon irratti isaa dogongoruu arge kaleessa isaa miliyooniin biraa fakkeessu arge har'a isaa orma keessa taa'ee harka rukutu arge utuu barana yeroo sanaan ayyuu waan mudateera ta'e anattis akkanaadaa jedhee nama baay'een taasisabe sa'aatii ani ngufadhu nama gufatuu miti sanitti amane sirriittan beekaa sa'aatii an kiristaanota taasisabu ture sa'aatiin kun otoo maaliin taane otoon gorsitoota babbareedaa hin qabaanne Angooftaan innuma na jaallatu ofii na argate gorsitoota jara akka obboleessaatti na gorsanus jara akka obboleettitti na gorsanus anaa gaggaarii naa kenna waan naa goote hunda ulfinni siif haa ta'u abbaa koo ulfadhu Yesuus galanni isaaf haa ta'u waan hundaaf awwaanan isaa godhe wallaalus haala hunda naa bareechee na simate ana teessoo kee irratti ol jedhu ulfinni siif haa ta'u maqaan kee eebbifamu ulfaadha baay'ee koo galanni isaaf haa ta'u waan hundaaf garuu harkaan rukutinaa egaa rakkoon koo wanta faana qabu yeroo amma na babbanu nama gurguddaa na jala dhufaa isin of jala kaa'e immoo danuu haasa'uu hin danda'u billaa lamaan hin nyaatinaa eebbifamaa hawwi waajiin daqiiqaa 15 booda mana bana jedhe daqiiqaa xiqqoo gorsa obbolummaa yoo qabaatte waan saatii kana ta'aa jiru jara bakka lama fakkaatan irratti yaadni koo yoo sii galee meebii atis yaada biraa yoo qabaatte ergaa gabaabaa kennimee obbolootaaf. Eebbifame sirraa bareeda dubbachuun dhugaadha waaqayyoo galata haa fudhatu ati ogeessa tooftaattiin dubbattee gurra namaa keessa buuftu qabda beektasi dhugumaan waaqayyo dursee si jaallate haa ulfaatu gooftaan haa galatoom waan ta'e hundumaaf ulfinni kan waaqayyooti. By the way
Yaanis boqonnaa tokko lakkoofsa 3 wanti ta'e hunduu isaan ta'e isaan ala ka ta'e tokko illee hin jiru jedha macaafni qulqulluun. Nuyi gaafa Yesuusitti amanu wanti jireenya keenya irratti ta'u wanti nurratti ta'u hunduu fedha waaqayyootiin ta'a. Sababa malee rifeensi mataa keessanii caafiin tokko hin buqqaatu waan jedhuufi wanti ta'u hunduu fedha waaqayyoon ta'e si galee. Wanta harki waaqayyoo keessa jiru du'allee maan ta'in si miidhu. Yeroo baay'ee nan jedha keessumaa wangeelaaf ajjeefamuun otoon Yesuusii lallabuu biyya lafaarraa deemuun anaaf badhaasa. Gonfoo fudhataachi badhaasa tokko tokkoffaa warra mootummaa waaqayyoo gaafa deeman fudhatanii warra wangeelaaf jedhanii ajjeefamanii badhaasa tokkoffaa fudhatu si galee. Na gootota kaleessa wangeelaaf darban wajjin tarree dhaabachuu jechuudha. Maayinaan kooroonaan nama baay'ee fixaa turte. Siyaasni biyya lafaa dhiira jaalatee dubartiin of ajjeesaa, dubartii jaalatee dhiira of ajjeesaa, biyyi lafaafuu namni hin du'aa miire. Dhugaa jiraatee jiraatu kanaaf darbee hafu firdii qajeelaa laatu kanaaf biyya lafarra darbuun kee gootummaadha. Baay'ee yoo carraan kun nama argate namichi nama fuula waaqayyootti jaallatamaadha. Oolichi isaan hin jajjabeessa waan jedhuuf. Gooftaan isaa eebbisutti dabalee waan kanaan kan wal qabatu baay'ee isaantaniin jedhu waan inni jechuu barbaadu garuu amantoota ashqaabaacii warra kana dadhabeen amantoota ashqaabaacii. Amantoota ashqaabaacii. Gooftaan sanaa eebbisu dhuguma dubbachuuf waan nu dogoggorre jira. Ani miliyoon guyyaa lama gastii isaa seenee dhugaan gooftaa waan fudhate natti fakkaanne si galee han dubbifnes tesiquu qabnaa karaa itti agarsiisuu qabnaa. Amma danda'ametti wal bira dhaabbachuu nurra jiraata ture. Isa kana immoo nuun goone asitti hir'ina guddaa qabna. Ana dabalatee yaadeen waan koomeedii wayii fa'aa hojjetu wayii na fakkaate si galaa. Dhugaadha kun waaqayyoo kan beeku. Ammas kun qilleensa. Qilleensa seexanni ol kaaseedha. Qilleensi kun immoo gab jedha. Amantoonni nayinaa warri dhugaatti jiraattan warri dhugaaf jiraattanii wanta takka ishee kana qabadhaa warri dubbiin kun isinii galu. Maalinni wanti ka'e kun raafama qilleensa seexanni waa dhukaaseedha. Wanti dhuka'e kun namootatti gaaf taasisee ilaaltu waan waa balleessu waan waa miidhu fakkaata. Garuu akka ashangulliitii ta'ee qilleensuma irratti hafa. Umaan balleessu umaa isin hojjetu. Kanaaf waaqayyo gidduu galaa ni dadhaba humni seexanaa. Nuyi macaafuura hamminaa harka waaqayyo jala of galchiniitti lolaa waaqayyoon kadhadhaa. Wanti jechuu barbaade kanaan wal qabatee amantoota ashqaabaaciitii wal qabatee waan hin jedhu barbaade yoo jiraate mana banatanii meerreessa jirtu. Har'a amantoonni mucaa kana gaafachuu dhaqanii waan nama gaddisiisu keessatti isa gaafachuu deemanii namoonni miidhaman jiru sa'aatii ammaa kana jechuudha. Maa gaafachuu dhufteedhanii namoonni rukutaman jiran sa'aatuma ammaa kana. Namni taa'ee hin jiru. Namni dhiisee hin jiru. Nuyi waan inni nama ta'ee maqaa Kiristoos Yesuusii waame qofaaf waan inni amantoota jedhe qofaaf malee bor dhiisee deemuu danda'a. Namni kamuu bor dhiisee deemuu danda'a. Waastinnaan fudhannu nuti. Siigalaa Kiristoos Yesuusiin kan fudhanne lubbuudhaaf jiraachuu waan qabaatuuf mirgi namaa eegamuu waan qabuuf namni kamuu seera jala galee seerri waan isaan jedhe fudhatee deemuutu irra jiraata. Amantoota bakka lama dhaabbatanii koomentii kennanii kaleessa isaan jabaadhu dhaa turan har'a immoo achi hin jirre wanti isiniin jedhu mee hinaaffan isin dhaga'amu. Waan nama dinqu keessatti warra halkanidhaa mucaa kana balbala rukutanii foddaa cabsanii poolisii harka rukutanii viidiyoo waraabaadhaan itti fokkoraa turan nama hamma kana ta'anii namicha tokkicha naanna'anii amma sana godhan gasti irra fidanii maallaqa funaanaafii turan duratti wanta xiqqoon dhaga'ame waan na dabbareedha wantichi. Hargaa turtanii mana mucaa ta'etti maallaqa gargaaraa turanii jechuudha. Kanaaf amantoonni lafa jirtanitti bakka jirtanitti dammaqaatii gargaarsa godhaa. Gargaarsi isin gootan maalidhaa? Namni amma rukutame jira sa'aatii ammaa kana. Isa gaafachuu deemanii maalirra akka inni jiru bor mana murtiitti dhiyaataa of course nus karaa seeraatti deemnaa karuma seeraa deemamuu qaba waan toluu jechuudha. Namoota inni kun seeraan to'atamuu qaba. Edda seeraan to'atame immoo mirgi nama kanaa eegamee keeziin nama kanaa maali? Akkamittiin immoo yoom dhiyaata eessa jira jedhanii gaafachuu deeman eeggatanii poolis xaabiyaa keessa gadi baasanii dabaddaban duratti. Warri kana godhan seeratti dhiyaatu of course itti deemna. Garuu namoonni
yaalamuu barbaadan jiru. Ammaan kana mana yaalaa hospitaala kan galan waan jiraniif amantoonni garee wangeelaa irratti booda jechuudha. Yaa akkuma beekama waldaa kiristaanaa isaaniin gubuu nu baanee jaarraa. Amantoota ajjeesuu nu baaneetu in dhiiksuu nu baanee yaallaa. In rukutuu dhiiga gadi naquu namoota 14 gaattiraatti yeroo darbe quba qabaattanii waldaa gubaa turanii ijaaraa turre yaalchisaas turre hammas namoonni miidhaman jiru waan mucaa kana gaafachuu waan naqaniif isinii galee dubbisuu waan naqaniif kanaaf amantoonni maallaqa keenyaan gargaaraa bira dhaabbadhaa namoonni kun haa yaalamanii wanti ta'e darbeera wanta ta'eef garii wangeelaa irratti booda waajiin mana ni banaa viidiyoolee hojjetutti neerraa viidiyoon hojjeta haa dhufu kottaa argamaatii 10 ta'uu 50 baga rukutte baga jeeste baga doorsiste hojii gaarii goote hedhaniiyyuu badhaasaa jira warri wal badhaasaa jira waan ta'eef gadi baatanii dhagaa walitti darbachuurra gadi baatanii wal arrabsuurra gadi baatanii wal qeequurra wal bira dhaabbadhaa tokkummaan humnaan seera jalaa utoo hin bahin namni kamuu seeraan gaafatamaa seera jala oolaa hojii isaa itti gaafatamaa inni immoo miidhame yaalamuu qaba. Kanaaf amantoonni asiif achi deemtan ani gisee tokko na aarsu keessumaa amantoonni miidiyaa kanaa jechuudha dhiifamallee naaf godhaati nama hunda miti warri naaf gaarii qaban jiru warri gatii kaffalan jiru kunoo akka kana bahee kan reebame wajjin jira hin beeku. Asiisa nutu mucaa kana barbaadennee bilbilatti kenninee maal jennee asiin jennee barbaada deeme malee argayuu jaanuu hin beeku nama jaanuu hin beeknedha. Maalirra akka inni jiru eessa akka inni jiru gaafachuudhaaf nama Baawwi. Amantoota maaltuun galle beektaa? Dhiifama haasaan si saame bakka kanatti waa gabaabaan sitti hima. It's okay. Dogongora miliyoon yoo deeggarree waan dhugaa dubbanne waan islaamotaa wajjin nagaa ta'anii jiraachuun itti fufu si'aa jiru amantoonni. No waa isinitti moo maraatuu ofii abbaatii dhata. Abdii Raggaasaa kan jarri isin irratti faarsaa jiran. Yoona kan inni nama noormaalii faafidii ani Yesuus Itoophiyaati minaamin jedhe san. Musliimoonni deeggaru seetu miti dhugaa tokkoon sitti maawwi dhugaa wangeelaan deeggaran kanaaf kaasisan viidiyoochi sheekiin jarri dhugumaan deeggaran sheekiin numti jarri hamaanii amma sana gabbu'ame yeroo amantaa namaa quba kaamu hin deeggaran awwi garuu waan tokkotu jira maaltu jira dabarsanii hin kennanu nama ofii gorfatu malee ofiif gorfatu malee ofitti qabanii dhossanii keessoodhaan hin gorsu miidiyaa irratti immoo abshir jedhu dhufanii. TikTok irratti, Facebook irratti goota keenya jedhu yoo dogongorra ofiif gorsu kana beekuu danda'u qabdooti. Kabar wanti nu miidhe awwale ofii kee yaadadhu ammala ofii kee gaafa yaadattu atillee akkuma kana dhufte ani mucaan siluma naman hin seene. Dhugaa waaqayyoo sii himu waan ajandaa maa yeroo darbe distii fa'aa waan ta'eef dee kap godhaan turre jara ortodoksii akka kana takka muudii nuun qabatee lixa jedhee yaadde shakkiisan qaba hin dubbifnee baran keessaan. Tiruma sheeyyuu guyyaa lama gastiirra seene guyyaa tokko uumaatoon dubbatiin hin bu'e kanarraa ma waa barachuudhuma qabna nuyyuu jechuudha barnoota anaaf kun maa jennaan eega dhufee namni tokko qabamuu qaba itti siquu qabnaa eessa akka inni jiru yaa beekamaa waan ta'eef ariyatamuu akka inni danda'u immoo itti himnee gorsuu ni dandeenya ture. Argitee quba qabdaa ajandoolee akkanaa kan kaafne wanta arraba hin qabne wanta arrabaa wal qabatu akka hin dubbanne siin jedhaan turre si bilbilee gaafati mana banta akkamitti kanarra mana bantaa ajandaa nama dhuunfaatiin maa banta guyyaa meeqaanii sitti yaan turre awwal anumti mataan kee jechuudha ati iyyuu ragaa. Akka kana gochuun dandeenya deebisnee immoo waldaatti abbootii qabnaa jaarsolii waldaa jiru waldaan jirti biyyattii san keessa namoonni gurguddaan jiran itti kennine akka isaan qabamu godhuu qabna guyyaa lama qofa silumayyuu paastariitti kennamee mucaan kun guyyaa lama qofa barnoota onlaayiniidhaan barnoota cimsannaa amantii kan inni fudhate dheengadda jechuudha gaafa kamisaa arri maaliidha gaafa kamisaa galgala baratee viidiyoon ati hojjetaa jirtu sirrii miti kaasittiin jedhaan ture paastariin jechuudha. Sigalee kaleessa bari wal galgala jechuudha. Otoo qabame akka dhufee nuyin jabaatee dhaabbata waan jedhu silumayyuu na keessayyuu hin dhufne nuyin dogoggorre asitti dogoggorri nu qabnu maalidha mucicha heddu dhufee qabne karaatti argisiisuun gahee keenya ture gahee amantootaati.
Gahee kana fudhachuu dogoggora isaa mataatti amantoonni fudhachuu irraa gadi bahanii dullaa darbachuu gadi bahanii diinatti wal kennu irraa isin gaafata Waaqayyo. Jala mureen isinitti hima miliyoonarraa ta'u Yesuus gooftaa jedhu inda'um carraa argate biyya lafaa kanarraa yoo deeme baay'inaan du'uun hin hafu biyya lafarraa deemu guyyaa isaa gahee kana yoo deeme mucaan moo fuula Waaqayyo duratti simatamaadha. Si galee in simatama fuula mootummaa Waaqayyoo kan isaati akka daa'imarraa dhalattee har'a gara gooftaatti deebitee qulqulluudha jechuudha. Cubbuun inni kalee godhe hundi dhiifameefi si galaa. Gaafa Kiristoos Yesuusin fudhatee galmee mootummaa Waaqayyoo irratti maqaa koo galmeessi jedhe namni tokko gara gooftaa yoo deebi'u lubbuun haaraan akkasii kun Waaqayyo gammachuudhaan simata. Gaheen tiksuu gahee amantootaa gahee tikseeti. Tiksee jechuun gahee keenya ture. Gaheen karaatti argisiisu amantoota haaraa dhufan. Kanarra dadhabina guddaa qabna qabna. Maaliif yoo jette hin dhufuu? Ani waan asirratti na jibbisiise namoonni ajandaaf dhufan yeroo kana duraa tokko quba qabda maallaqa fidaa siin jedhu maallaqa si gaafatu ajandaa biraa kaasu sansanii fi tapha na fakkaate malee dhugaa Waaqayyoo riili natti fakkaan. Kanaaf ammas waan isiniin jedhu amantoonni dogoggora kanarraa kaafachuun barbaachisaadha. Gastii isaarra warri turan warri itti wajjiniin haasaa turan keessaan haasofsiisaa turan warri isa wajjin turan kana karaatti argisiisuu nurra ture kun dogoggora ta'ee dogoggora keenyadha walumaa galatti hubannoo dhabuu yeroo itti kennuu dhabuudha. Ani akkuma beektu waan ta'eef beezii xiqqoo waan turee fi natti hin tolle silaallee yaada kana namootaaf nan kakaasan ture dhugaa dubbachuudha. Ani amma waan hin jedhu ni ta'e isa kanarraan baranna. Maal barannaa? Humna tokkummaa qabaachuu qabna. Tokkummaan keenya jabaatuu qaba. Ejjennoon keenya jabaachuu qaba. Isa jalqabaa Kiristoos nu wajjin kadhataan kadhachuu qabna. Kun qileessa seexan ol ka'eedha. Waaqayyo ni dhaamsa. Amma garuu mucaan qaqqabamuu qaba. Abukaattoo isa barbaachisaa. Maallaqni barbaachisaa. Abukaattoon bitamuu fi maallaqa barbaachisa waan ta'eef isaaf bira dhaabbachuudha. Isa kan dursu garuu har'a isa gaafachuu namni dhaqe rukutamee waan jiruuf waan inni irra jiru kam akka inni ta'e kan jiru rukutamee waan jiruuf mana yaalaa galaa waan jiruuf yaalamuu qaba isa kana gargaaraa. Baga goote baga dhoofteedha iyyuu warri gadi bahee isin fuulduratti wal gargaaraa jira jechuudha amantoonni. Kanarratti gahee qabaadhaa. Gooftaan sinaa eebbisu an kanuman jedha. Warri mana banatanii immoo warri mana banattanii ashqaabbattan yaani amantoota taatanii sooriyaan maal akkasiin goonu waan hin beeku Waaqayyoomti isinii fadhiisu irraa immoo gaafatamtu fuula Waaqayyootti. Yaadadhaa gaafa awwaleen dhufee gooftaa fudhate miseejii nama meeqaa miseenjara tiktaakitiin naa barreessitan waasaappiidhaan nama meeqan bilookii godhe sagalee naa qabdan miseenjarii feesbuukiitiin nama meeqatu naaftanii waan naan jettan. Okay? Dhaabbatee uumaa fi awwaleen isin fuuldura jechuudha. Qaaniidhaan namni meeqa dhufee galata baga Waaqayyo si gargaare baga Waaqayyo si gargaare gastii kanarratti naan argu keessa gootti fuula Waaqayyo gooftatti kanan beeku nama meeqan taazzabe jechuudha. Suuraa awwalee piroofaayila godhatee asii mana banee sagalee taanaaf jedhe anaan keessaan jecha hidhee na arrabse nan beeka dhugaa Waaqa jiraata. Akkuma kana jechuudha. Laal. Maallaan jettan namni amantoota fuudhee allayyaatti naqu awwalee achi immoo jara fuudhee namni allayyaatti naqu Abdii Raggaasaati jettan. Abdii Raggaasaas hin deebine awwaleen isa chinnadhe. Kanaaf nama akkanaan ilaallee murteessuun sirriin ta'u. Isinii galee dhugaa Waaqayyoon isiniin jedhaa. Gooftaan sinaa eebbisu mucaan waan dubbatetti seera gaafata. Isa dogoggorametti dogoggora isa sirriitti immoo sirriidha inni ofirraa qolata. Isa sana dhiibna kan nurraa eegamu garuu gargaaruudha bira dhaabbachuudha namoota rukutaman immoo gaafachuuf deemanii yaaluudha. Nu isa kanaan hojjannaa gooftaan sinaa eebbisu warri naaffaa dubbii sagalee dhugaa Waaqayyoo qabdan dhugaan sagalee Waaqaa isin keessa jiru kottaatii hirmaadhaa galgala mana waajii garee wangeelaa irratti sagantaa qabna hundi keessan argama waliif sheerii godhaa viidiyoo hojjedhaa sagalee ta'aa fi inni jedhu sagalee biraa kan taanu hin qabnu Waaqayyoon kadhadhaa Waaqayyoo gaariidha. Yoo dhugumaan waamamuun isaa gooftaarraa ta'e yaamamni isaa ilmichi eenyu akka ta'e kan hiikeetti beeksise Waaqayyo yoo ta'e malee eenyuyyuu ilmichatti amanuu hin danda'u macaafni waan jedhe dhugumaan eenyummaa Yesuus beekee dhufe yoo ta'e mucaan kun gooftaa biraa badhaasa qaba gooftaan isa gargaara maal beektan kanuma wangeelaawii paastarii soortuu ta'e wangeela hojjechuu danda'a bor gadi fa'i maniidhaa iisiidha reebamuunis iisiidha ajjeefamuun iyyuu duuti koo jireenyi koo anaaf bu'aadha jedha Phaawulos.
nuyi kana kiilootti hin kaasnu. Deeggaru immoo wanna qabatamaa sa'umsaa dirqama isaati. Kanaafiyyuu yaada keessan kenna dhaafan. akkasi fudhaa'e. Duu yettiko. Ishi eebbifame kumarra. Ishi alameen dubbadhu. Ishi ani yaada koo daqiiquma tokko keessatti fixachuu barbaada. Baay'ee isinirra dheeressuu hin barbaadu. Mucaan kun dura arrabsee har'a qalbii jijjiirratee mucaa waaqayyo ta'eera. Nama waaqayyo ta'eera jechuudha. Kaleessa Wangeela barate. kaleessa jechuun gooftaa Yesuusiin amanateera. Erga amanatee jest isa kaleessa sana laaluun nurra hin jiraatu. Isa kaleessaa sana laaluun nurra hin Sakaleetiin jiraatu. midhaan Phaawulos kaffafamaa jiru iyyuu laasirratti wanti sii galuu jiru. Ani paastaroota baay'eetti mucaa kana barsiisaa jedhee mataa kootti meen jira. Si galee yaa baratuu jechaan ture. Si galee rakkoo baleessaa kan jirre paastariin tokko mana koo jirtannaan yeetii dhiisi wanta kana dogongorteenaan jechuu qaba. Gaafa nani karaa gadhiisee akkan barbaade ta'u natti callisa taanaan sun paastarii miti. Isinii galee Dhugaa wangeelli kee sun biyyatti nama shama. arrabsaa miti kan ittiin Kanaaf jaaladha dhugaa. Dhugaa irraa hin dabi yoomis. Yoomis dhugaa irraa hin dabi. An kanaaf dhugaa nama akka barsiisaa tibbeessuuf si jaaladha miidiyaa kanarratti si ibsee hin danda'u siin jedha. Dhugaa irraa yoomis hin dabi. Namni tokko gadi taa'e amantiin keenya arraba nama hin barsiisu baradhu namni mucaa kanaan jedhan jiru eega gara Ishee mucaa isaa fi maskiida gara na keessatti fidanii jedhan. fudhatanii eenyutu beeka nama kiyyatti amane har'a garuu barachaa jira guyyaa takka miidiyaa irra dhufee hin beeku akka miidiyaa kanarra dhufuus hin barbaadu dura haa baratu dura haa jabaatu waldaa kiristaanaatti kenninee barachaa jira yaalichi mucaan sun sheeka odoo dubbate akka barbaadetti dubbata garuu majammara yimmaraatti xaabilee iyyatu silazii dura baratanii wangeela dubbatu malee akka barbaadan borcaa hiikamaa jira wangeela akka sanitu gaayis yeroo tokko tokko mee dhaabadhaa ilaalaadha dhugaa waaqayyo. Inni na jibbuu dandeessan mataan dhaabbattu dhugaa koo yoomiyyuu dubbachuu irraa finkishin jedhu kana liqibsa. Dhugaa irraa hin dabi waan isin jibbisi jibbanii maasiisissan. Yetii akkam ta'e beektaa intanan Waan Waan booksii isin isin filaasii jibbi faana jibbi isa itti amante duraan san beeki malee uummata san beekin. yetii akkam ta'e beektaa duraan bilaalii faana haasaa turre inbooksii waa'ee wanta tokko tokko jechuudha. Annaa achirratti wangeela lallabuudhuma malee waan qabatamaa hin beekuun qabu naamnaadha jechuudha. Maadhaan Wanna asirratti baay'ee dubbanne daani mana bana yaa dubbachaan turre paastar Danii kanaafi mataasaa waamee adaraa mucaa kana jechaan hin turre ani mataan koo natti yaa argu. bilaalidhaa fi abbaa abdullootaa ammaa wajjin iyyuu nda'uma haasofneera inbooksii haasofneera maalidha beektaa amma namoonni miiliyoon sirriidha miiliyoon wangeelaaf jedhee akkas ta'e jettan isa kam wangeela isa kam dhugaa bahee wangeelaaf namni deemame mana isaatti hin qabamu wangeelaaf manaa bahee qabama malee annaa namni ani kiristaanummaa jibbee keessaa baheedhaaf ituun quraana sila saaseera ituun quraana hin beekeen kiristaanummaa waan hin jibbuudhaaf kiristaanummaa irraa haasa'uu hin qabu bakka hin qabu miiliyoon musliimummaa jibbee keessaa bahee kiristaana ta'eedhaaf ituu seerri uumamaa eessaa jalqaban jedhanii irra deemeen dubbadha akkuma gowwaa jechuudha. Seerri waaqayyo jalqabatti maal uume jedheetu namni tokko itti hin himin kiingii keenya boosii keenya appoostil meejar piroofeet jettanii warri jala yaa turtan deemaa wajjinii dhamaa yoo barbaadan maaliif miidiyaan appoostil piroofeetii qabu hin beeknus hin barbaannus sababni isaa maaliif nama gadi taa'ee waa'ee wangeelaa akkaataa itti dhugaan ba'amu akkaataa itti wangeelli dubbatamu akkaataa itti wangeelli dubbifamu namni itti yoo jiraatte namni boksii qabdu yoo jiraatte namni vooyisii qabdu yoo jiraatte kottuutii nu wajjiniin haasa'i. Kanaan achi miiliyoon goota wangeelaa miiliyoon mucaa ani dhaqne bal'inaa guyyaa tokkoof hangestii isaan dhanne dhugaa sitti muraaf guyyaa tokkoof hin dhanneen dhaqxee yoo jette viidiyoo qabaatte margisiisu dandeessa. Innaa kanaafiyyuu jalqabni kiristaanummaa amanuudha. Cuuphamtee barattee cuuphamuudha. Annaa kiristaanummaan zimmadha wanta lafa argamu miti wanta karaatti deemaatti goran miti wanta musliima keessaa yookaan chiikiin yookiin immoo abbaan amantichaa yookiin manni amantichaa namas kaffa'ee jennaan keessaa deemanii musliima ta'anii achi arrabsan yookaan keessaa dhufanii kiristaana ta'anii achi arrabsan miti kiristaanummaan dhiigaan dhufe arras dhiigaan deemaa kaleessas dhiigaan dhufe dhiigaan akka inni itti dhufe immoo akkasittiin miti miiliyoon ammatu dhiisaa dhangala'an wangeelaaf dhangala'e hin jedhu guutummaa guutuutti maaliif dhiiga isaa kan dhangalaase kan akka Phexros hin beeka sababii ta'eedhaaf Yesuus qofatti nama waame malee akkaataan maaliif salaatan maqaa Yesuusii maaf salaastii kanuma naa deebisaa meesin an viidiyoocha argee bakka an ittiin gammanne viidiyoochatti maaliif namni tokko wanta dhugaadha jedheetti amanu ati immoo dhugaadhaan itti deemteetiyyuu ittiin falmitee soba isaa harka harcaasta malee kallattiin itti deemeen itti deemtee harkaan harcaastu ankara kooti guutummaa guutuutti dhibbaa
sirrii adeem fudhadhu sirrii miti lubbuun isaa wayin ta'in lubbuun isaa wantu irra hin gahin lubbuu isaatiif nan falma lubbuu isaatiif ammas lubbuun isaa wayin ta'in nan jedha garuu adabbii isaaf malu adabamuun dirqama isaati maaliif jennaan uummanni nagaraa wajjin jiraachuun intani dhabne duraanis immoo namoonni kuni seenaa akkamii qaba seenaa isaa jijjiirameeraa jedhaartu seenaa isaa jijjiirameeraa jedhaartu ishi seenaa isaa sakamtu jijjiirame ishi cuuphameeraa miliyoon ishi membarsii waldaa kamitti ta'ee jira miliyoon waldaa kam hirmaataa jira miliyoon kadhata gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barsiise beekee jedhaa miliyoon ishi jilbeenfatee waaqayyoon kadhatee beekaa miliyoon isa kanaaf iyyuu bakka of qabaasin bifa falmiin godhina ammas bifa falmiin godhinaati dhaloonni booddee achi as dhufu akka baratutti wanta fakkeenya ta'u haasofnu dhaloonni booddee gara sana achi as gara keenyatti dhufu akka kana akka hin taane haasofnu akka wal barsiisnu haasofnu dhaloonni asii achi dhaqus immoo akka kana akka hin taane akka jarri barsiifatanu haasofnudha malee bakka intaniin jedhinaasin qaama seeraa qabe yoo ta'e weel qaamni seeraa gaariidha qaamni seeraa seera ta'uu gana sababii ta'eedhaaf qaama biraatu qabe yoo ta'e Yesuusitti garaasaa guutuu amaneera taanaan hin deema bakka amantii biraan jiru inni dhaqee jannata isaa keessa jiraata amantii biraan jiru Yesuusitti namanni mudrumayyuu bakka siyaa intaniidha poolitikaa mataa isaa yookiin intanii mataa isaa taanaan isa gatii isaan argata kanaafiyyuu amma isa darbe dhiisaatu dhaloota dhufu akkamitti barsiifannaa dhalootni asii deemu immoo jarri sunis immoo akkamitti barsiifatu jedhaatu waliin mari'adha kanaaf an akkasittiin fudhadhaan bifa falmiitiin isaati Yesuusiin kaleessa namoonni arrabsan maaf hin hidhamne minamina kan jettan immoo nuyi waaqayyo nuuf hin qabnu waaqayyo siif nuufis hin qabnu waaqayyo mana isaa irra jira waaqayyo maqaa isaa irra jira kaleessas kiristaanummaa arrabsee kan hidhame macaafa qulqulluu irra hin jiru garuu kiristaanummaadhaaf jedhamee kan hidhameetu jira kaleessas kiristaanummaadhaaf jedhee kan wanta intani barbaade ta'etu jira malee maaf kiristaanummaan tuqamee jedhee intanii jedhee hin jiru kanaafiyyuu amma mootummaan musliima tokko daanii kiristaana tuqxee jedhee yoo hidhee ani fudhadhu maaliif ennaan boriitu harka waaqayyoo dhiisee harka mootummaatti naqee of gata sababii ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu waaqayyoo gatii namaa tokko tokkoon iyyuu kaffalaa bakka akkasittiin ituu deemne gaariidha. Ana kanatti fakkaatutti. እሺ ኤብፋሚ አዳም ቆት ትናገራለህ ምክንያቱም ለምን ሲዱራ ገለ ጅራ ማሲዬ ሀሳብ አለሽ ማሲ ፊያለሚቱ ማሲ ወይ የትዬ ዌልካም ድምጽ ይሰማል በኤርፎን ነው እንሰማል ማሲ ይሰማልሽ አሎ እግዚአብሔር ይመስገን የትዬ ስላየሽ ደስ ብሎኛል እዚህ ላይ ያላችሁ ሁላችሁም ሰላም ብያለሁ ክርስቲያናት ወንድሞቼ የጌታ ጸጋና ሰላም ይብዛላችሁ ማውራት የሚፈልጉ ካሉ ማውራት ይቻላል የትዬ እኔ ያለው አዎ ችግር የለም ቆየሽ እኮ እሺ ጥቂት ነገር ብቻ ነው ማለት የምፈልገው ጥቂት ነገር ብቻ ነው መናገር የምፈልገውና ያው እውነት አርነት ይወጣል አይደለም የሚለው እግዚአብሔር ቃል ስንነጋገር ሁላችንም ለአንዱ ወግነን ለሌላኛው ደግሞ ከሳሽ ሆነን ሳይሆን በእውነትና በእውነት ነው መናገር ያለብን ስህተት በሰራናቸው ነገሮች ላይ ስህተት ነው ብሎ መናገር ኃጢአት ወይም ደግሞ ኩነኔ አይደለም በቃ ትክክል ነው መናገር ያለብንን ነገር ጥፋት አጥፍቷል አዎ አጥፍቷል ስለዚህ ባጠፋው ጥፋት ላይ ከበር ለመሆን አንጣጣር ምክንያቱም ሰው ባጠፋው ልክ ጥፋቱ ሊነገረው ይገባል ሰው ጥፋተኝነቱ ካልተነገረው በዛው ልክ ነው የሚቀጥለው መቼም ወደ እውነት ተመልሶ ትክክለኛ ነገር መናገር አይችልም ሌላ ደግሞ መናገር ፈልገው ምንድነው አንድ ክርስቲያን ወደ ክርስትና አንድ ሰው ወደ ክርስትና ውስጥ ሲገባ ስለ ክርስትና በደንብ ማወቅ አለበት ቤተክርስቲያናችን ምን ይናገራል መጽሐፍ ቅዱስ ምን ይላል እኛ ምንታገልለት እኛ ሰዎችን ተሳድበን ወደ እውነት ምናመጣው ሰው የለንም የእግዚአብሔር ቃል እውነት ነው እውነትን እንመሰክራለን የገባው የተረዳው ወደ እውነት ይመጣል አለቀ ከዛ ውጪ ግን እየተሳደብን እየታገንለት እየገደንለት ሰዎችን እንደውም ወደ ክርስትና እንዳይመጡ እየገፋናቸው ወደ እዚህ ምናመጣው የለም በዚህ መኩል ህይወታችንን ለማጣት ከሆነ ይሄ ወንጌል አይደለም አንዲ ተሳድበህ ሰዎችን ቤተ እምነት እንደፈለክ ዘርግፈህ የውስጥ ያለውን ነገር አውጥተህ ወንጌል እየሰበኩ ነው ማለት እውነት አይደለም ይሄ ትክክል አይደለም ወንጌልን ስንናገር በእውነት ነው የምንናገረው እግዚአብሔር ቃል እንደሚለው ነው መናገር ያለብን ለመናገር ደግሞ ማወቅ መቻል አለብን ሰው ሳይጠመቅ ሰው እውነት ሳይገባው የእግዚአብሔር ቃል ከዘፍጥረት እስከ ራእይ በደንብ አንብቦ ሳይረዳ እንዲ ነው ብሎ ወጥቶ መናገር ድፍረትም የለው ቤተክርስቲያናችንን ማያስተምርም እምነታችንን ማይፈቅድም
የምንሞትለት ሳይሆን የምንናገርለት እውነት ያላት ቤተክርስቲያን ናት። ስለዚህ ስትመሰክሩ እውነትን ብቻ ተናገሩ። የሰዎችን እምነት በመግፋትና በማብጣት ምንድነው በመተቸት ምንም እናመጣው ነገር የለም። ስንተችም ትክክለኛ በሆነ መንገድ በምናውቀው እውነት ላይ ከተቻለ ኦኬ፣ በዛ እውነት ላይ ሰዎች መጥተው እንዲነጋገሩ ሀሳብ እንዲሰጡ ይረዳናል። ግን ባልገባን፣ ባልተረዳን፣ ባላወቅነው እውነት ላይ እንዲህ ነው ብለን መናገር ግን በራሳችን ላይ ሞትን ማምጣት ነው። ያለ ጊዜያችን ምንም ነገር ሳይገባን እውነት ሳይበራልን በእውነት ሳንመላለስ ያለ እድሜያችን ህይወታችንን ማጣት በራሱ ይሄ ወደየት እንደሚያመራ ራሳችንን መመርመር መቻል አለብን። ተሰሚነት ስላለን ሚዲያ ስላለን ሰዎች ስለሚሰሙን ወጥተን መናገር ተገቢ አይደለም። አይ ይሄ ነገር ትክክል አይደለም ብሎ መናገር ደግሞ የአንድ ሰው እውነት ለበራለ ሰው ትክክል። እኔ ከዚህ በፊት ጽፌለታለሁ አንዳንድ ነገሮች፣ በእርግጥ አንግባባም፣ ግን በሚያደርጋቸው ነገሮች ትንሽ ጥያቄ ፈጠሩብኝና ጽፌለት ነበረ። ቴክስቴንም አይቶታል፣ ግን አልመለሰልኝም። ለምን ትክክል አይደለም እያደረክ ያለው ትክክል አይደለም። በቸርች ውስጥ ሜምበር ሆነሃል ወይ? ልክ ቅድም የቲ ስትናገር እንደነበረው እኔ ይሄንን ነገር ጠይቄዋለሁ። የቸርችን የምትገለገለው የቸርችን ሜምበር የሆንከው ለመናገር እንደዚህ እንድትናገር የፈቀደልህ ቤተክርስቲያን የትኛው ቤተክርስቲያን ናት? ለምን በሱ የተነሳ ሌሎቹም ክርስቲያኖች ይሰደባሉ? እነሱ እኮ እንዲህ ናቸው የሚባል አይነት ጥያቄም ሊያስነሳ ይችላል። ስለዚህ እናስተውል። ከመናገራችን በፊት ስለምንናገረው ነገር፣ ስለምናወራው ነገር፣ ስለ እያንዳንዱ ነገር ኃላፊነት እንውሰድ። አሁን በዚህ ልጅ እንደዚህ መሆን እሱ ላይ እየፈረድን ሳይሆን ያደረጋቸው ነገሮች ትክክል ያልሆኑ ነገሮች አሉ፣ ትክክል የሆኑ ነገሮች አሉ። በሀሳብ መሞገት እየተቻለም ደግሞ ወደ ዱላ የተካሄደባቸው ነገሮች አሉ። እዚህ ጋም እዛ ጋም ስህተት አለ። ስለዚህ ይሄንን ነው መናገር እንፈልገው። የትዬ ያው ከዚህ የበለጠ እንግዲህ ምለው ነገር የለኝም። ብዙም ስለ ልጁ አላቅም፣ ግን ሚዲያ ላይ ጥቂት ነገሮች ልጁ ቅርብ ጊዜ ነው ወደ ጌታ መጣ። ከእስልምና ውስጥ እንደመጣ እኔ ይሄ ልጅ አስተምሩ ብዬ ስንት ፓስተሮችን አናግራለሁ። ጌታን እንደ ሰሞኑን እኛ ጋር ጌታን የተቀበለው ልጅ አይተሽዋል። ልክ እንደዛ ነው ሊሆን ያለው። የትዬ ጨራ ጥቆናላት ዳንዴ ረጅራ እሺ ቢፍቱ እሺ ቆይ አንዴ ከዚህኛው ከዛኛው የሚመጡ ሰዎች የትያየተሽ ከሆነ ሻል እሺ ይፈማ በቃ አሁን ነው መጣችሁ። እሷ የቀደመ ስንት ሰው አለ። አረ ናምኒ ቶኮ ቶኮ ሰው ሞት ዲቢያ በጌታ ይፈማ እንግዲህ ሀሰው ጥቆሽን ናሳገሩ አካኬሰን የትየለዛ ነው በደንብ ፐርፌክት ሆኜ ማለት ስለማልች ነው፣ ግን ይሰማቸዋለሁ። ከምበር እንግሊዝ ባንዶር እንደቀረባፋለ ከምበር ባደናሰ ያ አንዳንድ ነገሮች አይተሽ ከሆነ የትዬ በእኛ በኩልም አሁን ሰሞኑን ጌታን ተቀበልን ብለው የመጡ ከዛኛው ቤተ እምነትም እያደረጉ ያሉትን ድርጊት ነው በዚህ ላይ ያየሁበት ማለት ነው። ይሄም ነገር ይሄ ነው። ገና ሳይማሩ ቸርች ውስጥ ሜምበር ሳይሆኑ ለማስተማር መሯሯጥ ይሄ ተገቢ አይደለም እንዴ! ሳናቅ ለመናገር እኮ ራሱ ጥቂት እውቀት ያስፈልገናል። መጽሐፉ ቅዱስን ማወቅ ይጠበቅብናል። ግን ሳናቅ ሌሎቹን ለማሳወቅ የምንጥረው ነገር ምንድን ነው? ይሄ ትክክል አይደለም። እና የትዬ በቃ ይቀጥሉ። እኔ እንዳላ ተባረኪና ኤብሪፋሚ ዋቀየ ሰው ኤብሱ መሲትያ የት ትክክል ዱባዳኔ ወጂት ታዱ ትፉፍ ተገኝ ዋቀየ ስኒፋታ ወከም ጅርቱ irra gooftaa. Waa'ee obboleessa keenyaa ilaalchisee kaleessa yeroo inni dogongoraa dhufe nuti hundumtuu hin gorsine har'a immoo yeroo rakkoo keessa jiru hidhaa jiru nutillee itti duuluun gaarii miti. Maaliif sagalee ta'uu fi qabnaa yeroo achi bahe immoo akka namaatti teessiftanii gorsitanii barsiisuu qabdu. Amma beekumaaf sagalee ta'aa jirra lubbu. Kanaafuu isaan sagalee ta'uufidha. Sagalee ta'aa amma dandeessanii. Maaliif namni laayee jirtuu qabamu hin argine si galee ijoollee keessa namaa lubbuun isaa immoo akka waa takka ta'u yoomiyyuu hin barbaannu. Wanti isin hubachuu gurbicha kana qabatanii booddee taazaba garaa keetii haayee ta'u. Yoo isaan taraadhaa tokko lamaan nutti hin darbine jechuudha. Maaliif mi'eeffataa waan ta'eef.
Ammas immoo kaleessa yettoo amoo sana jala dhaqxee dhaggeeffatte waan inni waaqayyo keenyan jechaa ture bakka si gaddisiisa boo'in jalaan ta'e jechuudha. Jalan taa'inaa warra akkasii dhiisa. Dhageesse. Kanaaf isaan iyyuu nurraa hin teenye, isaan iyyuu hin dhaabbanne. Kaleessa kan waaqayyo arrabsamaa ture, ani waaqayyo jedhee gadi bahee yeroo arrabsamaa ture, keenya lolaa waaqayyottanitti dhiisaa turtan sii gale. Kanaafuu amma kan kiristaanaa maaf laalamuu dide? Kan isaanii bichi maaliif hundumatti dhaga'ama? Maaliif har'allee waaqayyo keenya arrabsamaa maaliif jira? Har'a as Dubaayii kan keessa taa'ee har'a kunoo karaa kiristaanaatti musliima ta'een nu arrabsaa jira miti maaliif? Maaliif arrabsama? Maaliif akkuma isaanii hirmijjaan tokko irratti hin fudhatamne yoo jenne kan keenya lolaa waaqaa jenna. Ishii boru mataarra nu haa taa'an jarri kun. Har'a kana bakka qabaniiti mi'eeffatanii boru nurraan dhaabbattu jarittiin kun jechuudha. Ammanuma wanti dubbadhu sagalee taa'aa fi yeroon kun yeroo inni balleessaa isaa gadi guurruu miti. Kana balleessee sana balleessee tokkollee dhaabaa. Yeroo inni rakkoo akkanaa keessa jirutti jechuudha. Rakkoo osoo Yaada keessaniif galatooma anani jedhu yeenet yeroo dheeraaf si beeka miidiyaa kanarratti namni wangeela keessaa baasee deemee wal falmuu mirga isaati waan wangeelli keessa jiru. Garuu warra sagalee taatanis kun gaafa mucaan kun daangaa darbe anis intala kiristaanaati amantaan amanuu baattan gaafa mucaan kun daangaa hunda darbe Qoy natu si maal deebisa. gochuu dadhabdan? Qoy biiftuuti itti fuftaa bilbila biraa deemuunidha. Gaaf dubbatteerta gaafa mucaan kun daangaa jirta gaafa jettu paastarii beekamaa tokko sitti mu paastar damee deemi gaafadhu. Yetiin maal siin jette jedhi. Mucaa kana maal godhi jettee dhagaraa sitti laatte jedhi. Ijoollee kiristaanaa yoo ifii keessan adaba dhabdanii kiristaanummaa mee seera wangeelaa keessatti kiristaana namni arrabsa Itoophiyaatti almee kan adabamne ijoollee yuunivarsiitii keessa teessee taabotadha jedhanii makattafaa fuudhanii mataarra kaa'atanii amantaa qeeqa yuunivarsiitii keessaa mootummaan darbatee mana hidhaatti hin darbine hidhamaniiru. Garuu mucaan kun dhugaaf yoo dubbattan dura wangeelaawwota warri harka rukuttanii fi badiirra kan geessise barsiisaan Anarra tokko keessa hin jiru anillee yaada kee kanan qaba garuu ani keessa hin jiru keessa nan dhaggeeffadhu gashe. kayyeen isin dhugaa hin jaallattani bar. Fakkeenyaaf barsiisaan tokko kilaasitti ijoollee isaa seeraa yoo barsiise barattoonni gaariin keessaa madda. Barsiisaan tokko garuu karaa maskootii ifii bahataanaan barattoonni jala jiran maal baratu? Gaafa mucaan kun almeeqa deddeebi'ee viidiyoo waraabaa jecha badaa wangeelatu eeyyamamoo seera kiristaanummaa kam keessatti nama dhiiga kee buuseef aannan buuse kan jedhutti dhageechaa guddan itti guddan kiristaanummaa keessatti garuu gaafa inni kana hunda godhu abbaan barbaade naa ta'a yoo jee amantii musliimaa isa dhaloota keenyaa keessatti alannee miti Biiftu gaafii bareeda abbaa kaafte barbaade waaqayyo isa eebbisu ila wadaggeeffachaa. Ana mana sanitti na argitee beekta. Mana maal sana gochuu deemu yeroo raajii aga jaarsi paastarii. waldaa'oo jirtu irratti viidiyoo Uumantii fan hojjettanii barreessaa ture akka dhaggeeffatu. jaarsa waldaatti gorsuu dadhabdan har'a baddoonni akka isaanii nama Ani meeqatu jiru? beekule dhaggeeffadhu gorsaa jedhee itti paastaroota raajota mana sasseenan dhugaa waaqayyo jiraata. Ragaan Har'arree qabata kanaaf. taanaani eenyuun kee kiristaana maqaa dhahatte kiristaanummaa jala dhukatte daldala beekumsa miti bar fooloo guddifachuun beekumsa miti. Keessumatti guddanne maalii fi biyyatti waan akkasiin argin kiristaanummaa keessatti guddanne. Har'a garuu biyyaa yoo baatanii mana kiraa tokko kireeffattanii akka barbaaddan nyaattanii akka barbaaddan dhugdan kiristaanummaa keessa dhokattanii ani kiristaana ufiin jecha amantaa keenyarree salphistanii faffakkeettanii jiraattan. Amma akka parsinaansii dubbachaa jirtan moo waa'ee kiristaanota hundaa Kanaaf taasisaa iyyuu kan jirtu? dhaggeeffadha inni kun isa barumsa. akkaminaan galleen Barumsa Qaandeeshin inni qoftaa kuni dubbattu namni biraa jala hin dubbatina. Beektu yoo dhaggeeffadha. dubbattu laali ilaallachaa haleellachaa dubbatu. Yaa Yooni akka nama dhaggeeffadha. hunda kanarratti dubbachaa jirtu fakkaata. Okay? Warra hin jirrellee keessatti cuubaa jirta. Si galee Dhaggeeffadha. fakkeenyaaf kan haasamaa Warrumti kan nama kana tokko. booddee amantaa Amtoori kiristaanaa ijii beeti keessa ishin kaftee shaaworii. dhokattanii Waan si dhibu jeetii waan takka mudoo irratti hin argitu. Mudoo qabaachuu hin danda'a garuu በዚህ አትመጪብኝም።
Parsinal gootanii waan hunda walitti qabdanii Bustee boorcinaa jetti. dura ilaalladha. Atti baxaabatu aboo haasaa barbaadee Bustee. itti. Maala qallaxxuu ijoo Butee jetti moo maalidha? Buuse moo fi buute buute? dhiisi. Miira keessa seentanii uftanii haasa'ina. Dhugaa Waaqayyo gaafa miira keessa seenanii haasa'an waa baay'eetu badashi. Shaaworii Biiftuu gashuun qophiin ture ishee jaalladha. Sin akkasii. kabajaa miira keessaa bahi. Jechuun isheen ikkoo tarii yaadi. Okay, ani ikkoo haasaan akkasitti haasa'aa ture jiru tarii isheen isin deeggaruu dhufte yaani akkasitti haasa'aan jiru maadhee kan tarii taanaan. Yaada akkasii yaadee miti gamaas Gorsuu gamanaan diddanii saan noo tarii jedhu. Of qabaa haasaa gaafa haasoo kan san namni kiristaanummaa barreesse filaaman. yaa masii elittaarii no aari. Waa tokko dubbachuun barbaade ishiin gorsuu diddanii kan jette ishiin maaliif galtee gorsine gaafsana? Kiristaana miti ishiin obboleessa ishii miti. Otoo hin buune gaaffii baay'ee ishee hafinan qabaa ture garuu. Ishiin obboleessa kootii yoo jettee mucaa kanaaf yoo yaadde maaliif ishiin gastiirra galtee maaliif hin gorsine kan jechuu amannaa maaliif ishiin galtee hin gorsine mucaa kana? እና tokko እና dubbatanis ራሳችሁንም እያያችሁ ቢሆን ጥሩ ነው። እኔስ ቢሆን ለምን አልመከርኩትም? እኔስ ቢሆን ለምን አልተናገርኩትም ብላችሁ ራሳችሁን ፈትሹ። ስትናገሩ ደግሞ እኛ አሁን ለዚህ ልጅ ድምጽ እንሆንለታለን። ወንድማችን ነው። ጥፋት ቢያጠፋም አውጥተን ምንጥለው አይደለም። ግን ድምጽ ስንሆንለት ደግሞ ያጠፉ ጥፋቶችንም በተገቢው መልኩ እየተናገርን ነው። ያደረጋቸውንም ነገሮች በተገቢው መልኩ እየተናገርን ነው እንጂ እንደዚህ ሁሉንም ሰው በአንድ ጊዜ እንደዚህ መውቀጥ ጥሩ አይደለም። እውነትሽ ነው። ሌላ aartanii dhuftanii dubbatiin ijoollee yoo aaran wantoota nama harkaa babbaa dura miira keessaa bahi masi biiftuu miira keessaa bahiitii seeraan haasa'e. Ijata warraallee kan nama doktortan kiristaanota hundaatu warri miti. wangeelaawwata raajotattanii miidiyaarra ooltan yeroo ijoolleen akkas badiirra deemtu maa hin gorsiin dhaggeeffatu Yetii masi. yeroo tokko dhiifama yetii Karaa yeroo tokko ka'ee biiftuu koo yetii yeroo tokko dhiifama yetii Maa yeroo hin tokko gorsiin. biiftuu qoy ishiin waliin Har'arree haasofna kan ati tokkuma ati kiristaanummaa. gorsitee jirtaa? Ishii na amantaa nama dhaggeeffadhu arrabsaa biiftuu waan qoy meeqa gochaa oolanitu biiftuu jira qoy bar. qoy anatu si harkise Sirrii miti ol dhagee qoshaan yaadni wajjin kee haasoftaa. garuu qoy miira kee ishi haasa'e. Anatu si harkise miti biiftuu targaaggayitan wajjin haasa'e mootii kaafadhuuti. Ishii ati kiristaana moo kiristaana miti biiftuu? Ishii ati kiristaanadha akka miiliyooniin gorsiniif maaltu daangaa sitti godhe? Maaltu akka ittiin gorsine si Ani godhe? wayin jaarsa waldaa miti warri gaafa duraa harka rukutaa fi jala turtan sun badiitti geessitan immoo galmatti geessitan. Oh, dhaabadhu ati jaarsa waldaa miti. Ati jaarsa waldaa miti. Yesuus Kiristoosii jaarsa waldaadhaan immoo bartoota barbaadamu jaarsa waldaadhaan immoo bartootaadha kan inni beeku Yesuus Kiristoos. Anaan na barsiisuu dhufta. No, si barsiisuu miti si gaafachaa jira. Bartoota isaa barbaadamu jaarsolii waldaa barbaada waa'ee isaa dubbachuudhaaf. Bartoota isaa barbaada. Yoo waaw ati bartoota isaa barbaada soo ati bartuu Yesuus erga taatee jaarsoliidhaa fi piroofeetotaa fi apoostileedhaan warra waaman achi oolanuu jara dhiistee miiliyooniidhaaf keessaan barreessu yookiin immoo gasticha ergattee akkamittiin deemte gorsuu ni dhiistee ati kiristaana isaa eeggataate. Ani nama amantaa namaa fi kabaja hin qabne keessaan gorsuu miti. Fooloo godhee akka keessan hin hordofu garuu viidiyoo yeroo yeroo inni dalagu nan arga. As keessaa hin beekta ammati as keessaa hin siqta as keessaa hin beekta nama gastii kana Ani yeenet kana nan beeka tiiktookii marratti. Yetii beekta yetii mana miiliyoonitti argitee beekta. Ani achitti argee beekaa siin hin jenne biroo. No Amma ila dhaggeeffadha natti siniin galle ammarree ani wanta miira keessa galee dubbachaa jiruu fi hin jiru dhaggeeffadha. Kuni nama tokko. Kun nama tokko. Ni nama tokko miti miiliyoon nama tokko miti nu asirra jirra miti nama asirraa achirratti beektuu jiraate. Miiliyoon nama tokko badii godhe qabame miti badii isaatti qabame har'arree ta'e borurree badii isaatti qabame. Amantaa kee kabajuu fi amantaa namaa kabajee. Dhaggeeffadhu beektu kaleessa ammoo ijoollee kiristaanaa waaqayyo keenya arrabsaa ture maaf badii keetii hin jenneen dheengadda gaafa abdiin gadi bahee waaqayyo keenya qullaadhaaf kiristaanaaf warri pheenxes warri ortodoksis maa cuqqaalamtan har'a nurraa dubbachuu dhufte ati. Maaliif kaleessa waaqayyo keenya Shukaa keessanii harka qabuun keessan kun ijoollee keenya qilletti naqxu bara ammarree warri kiristaanaa fakkaatanii ijoollee ammarree miidhaa jirtu daandiirra deebisaan jirtan bara.
Maaliif naasoftuu ati biiftuu saragaaggaate maaliif naasoftuu Dubartii shaamaa farfattu ani kanan follow jedhu. godhee ani follow godhee gorsuudhaaf yeroon qabu miiliyooniin jettamti arras bakka yeroo dhabiif bakka irraa naaseen dhuftee waa'ee miiliyoon nutti naaseen kaleessa yeroon qabdu wanta ta'eedhaaf Dhaggeeffadhu biroo arras har'a dhuftee miiliyoon naaseen nama tokkitti qabame miti warri ammarree kiristaana fakkaattanii waan fakkaatanii wangeela jedhini keessa kaadhi hin jirre fakkaatanii jedhin waan seera kiristaanaa daay Buusi kan abboonurraa baalageedha dubartii kana. kiristaana fakkaatanii jettiin An akka miira keessa wangeela garee galfamuu shaadaa beekta keessatti lallabamaa oluu waggoofannee lallabuu dhufte muddaadhaaf sagalee. wangeela garee shaadaa fidattee dhufte Daani kaleessa too gurri kee baalagee dhaga'e waan namoonni nuun jechaa ture waan namoo waaqayyo keenya nuun jechaa ture boo'inyee ijoolleen jalaa baanee jechuudha. Maaf hin dubbatamne kan keenya maaf dhokataa? maaliif dubbatamaa kadijaa Maaliif? qoyme amma inni sin argataam gatii isaa akkoon argatamtiin jechuun gaafan siin jedhu sirriidha jechaa hin jiru garuu nuti waaqa nuuf lolu malee waaqa lolluuf hin qabnu siin jedheera maaliif ammoo ajjeesaa Anoo leenca akkasumadhaatu keenya jedhamee shoo labsiin bahee sagaleen dhaga'amuu danda'a ajjeefamuus hin danda'a garuu wanta argatamu hin jiru so waa'ee ammoo dhiisaa waa'ee kan jaraa dhiisaati mana keessaa wal sirreeffachuu wayyaa kadijaa keenya waa'ee jara sanaa dhiisaa maal godhu? ishee akkasii faa sirreeffadhaa laa ishee akka biiftuu ammaa faa sirreeffadhaa yoo wal sirreessuu barbaadan jechuudha. Isheen zimmeteem shaamaa farfisiiti maalli Ila yeroo tokko tokko ijoollee obboleewwan kun dhaggeeffadha. Sinnaa waraa maalat nu gaafa haasofnu kisiitu oduma hin beekin gooliin xunnu jira. Please waan akkasiisan of eeggannoo naasa'a. Of eeggannoo naasa'a. Duratti amma yaada babbareeda ka'aa ture. Ani dhugaa waaqayyo mataadhaan akkanatti gaggalabbatamtu malee dhugaa koorraa yoomiyyuu fichiki jedhu. Kafallagaachuu hundi keessan deemaa fooloo keessan kaafadhaati. Yaa Bakka. wantichi akka rakkisaadhaan biyyatti waan Wal baay'eetu deeffachuudhaan amma malee immoo wal balleessuu fi miti. Warri immoo Miti. koomentiidhaan injaa giraanjaa kaasaa jirtan jalqaba jilbi kee lafa tuqaa beekaa karadhu. Atumtuu Yesuusii sirriitti beeki. Jedhe kan balleesse yoon balleesse kootu na gorfadhu balleessitee naan jedhiiti. Ani mana minool guyyaa tokko seenee guyyaa sanuu caarraa dubbachuun arganne akka tasaa tonna harkisan gorsuus seenee hin beeku. Paastaroota achi deemanitti himaa ture. Mana banadhee waa'ee mucaa kanaa dubbachaa ture tanaan dura jechuudha. Kanas ta'e sanis ta'e warri minool amma qabdanii jirtan yoo qaama seeraa ta'e yookiin immoo mootummaa ta'e adabbii sirrii haa fudhatu. Lubbuu isaarra geenye wanti takka akka ga'u macheem maan falle yoomiyyuu hin barbaadu. Kana beeka sirriitti. Eenyumtuu dogongora ajjeesaa. Amma isti qohe yooni solaas gabbaana. Fedheessa. Fedheessa nagaan siif haa ta'u. Sinuma baraafis haa ta'u. Jalqaba amantiin kee maalidha? Argaan beekama garuu gaaffii gootetu moo na gaafatte ortodoksiidha. Amantiin kee ortodoksiidha? Ortodoksiidha moo maalidha? Beekama. Hin Ortodoksii beekama. jechaan beektaa ortodoksii Ishi. Koomentiin kee sirriidha kan barreessaa turte. Koomentiin koo sirrii miti mucayyoo sirrii sittaas of tusammaa gadi buustani amma laali yashii ati yeroo baay'ee waa'ee mana amantaa keenyaa fi keessan illee gaafii gootee mata duree gootee naasoftuu simmarti keessanuu ilan amantaa dawoo Inaasoo godhachuun dhaggeeffadhu. Gaafii ragaa qabatama. Dhukkee miti. Dhukkee sirraa kaasee haasaa har'as boodus waan ragaa qaburra. Iddoon itti cimee naasa'a. Sigalee? Sigalee? Waan ragaa hin qabne garuu amantaa kee kan Atis amantaa kee ragaa malee jaalattaa naasaa'u miti. ta'e sun dogongora kooti. Ati amantaa Waan kee jaalattaa miti. kottaakotota gisaangisii mana kee keessa jiru iddoon yeroo san humna wayiitu naa dabalama. Baxaamaa waraalloo. Kanas galche Inni ati ortodoksii bakka buutuu baxaam baalageedha. Lasa kan taasifatu itti fufaa kanuma itti muufan. Nyitu ameenii Ortodoksii jira. keessa warri dhokattan tokko tokko jirtu ilmoon bineensaa ortodoksiis bakka bu'uu kan hin dandeenye. Ajjeesaadha ortodoksii eenyutu waame sammuu. Manni maal xarramu isti kuuwitti keessan gaafa gootan itti yaadaa barreessaa jiru. Alamiin maaf naasoftuu yetii maali? Alamiin haa dubbattume. Alamiin qaata dhufti.
Alam awri biran jirtu bilbila ta'e hin beeku waan afaan. Ani koo dhaloota. Michoon duratti jaarsa waldaa jetti. Jaarsi waldaa tokko tokko irraa maal godha? Ada tissee madadeen asirratti sobdee maqaa waldaa nyaatti. Eenyutu seera wangeela barsiisaa jira? Akka mataa akka yaada isaaniitti hiikanii borcaa jiran malee. Yeeti hin sobni isheen akka makaraarra jirti kanaafidha. Masmara wayii qaba hiriira wayii Dallaa qabattee jirti. wajjin janaatti. Kanaaf bar Wangeelaa hiiqqalla dimduu. nu gala. Ana dhiifama naa godha paastariin asirratti kan muudamte hin jirtu takka takka sobdee maqaa laxxafatte. Amma kottaa raajonni kaleessa raajasuu walitti galaatti kadhadhaati minna waliin baasa. Dhugaan komentii koo argiteettamti Yoo appoostii isinitti iyyuu miijal zimmeessan. piroofitiin mana sana oolan godhaa dhufanuusti. Gana galgala isaanii dhufa kan isaanii immoo galgala.